oduu teenyaa jalqabaatiin ganama arraa ummanni hiriira ba'e waajjira pirezidaantii cabsee seenuun dhaga'ame. Taateen Itoophiyaatti hin baratamne kun Tigraayitti kan mudate yoo ta'u pirezidaantii naannoo Tigraay rifataniiru jedhame. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin ajajaan waraana Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa raayyaan ittisa biyyaa haleellaa biyya alaa kamuu qolachuu danda'a jechuun dhaadatan. Yeroo waldhibdeen Eertiraa fi Itoophiyaa hammaate kanatti Itoophiyaan ulaa galaanaa akka argattuuf biyyoota biraa faana hojjechaa jiraachuus ibsan. Fiild Maarshaal kun kanaan otoo jiru Itoophiyaan waajjira muummee humna galaanaa deeggarsa Raashiyaatiin ijaaramaa jiru dhibbeentaa 95 ol xumuramuu ibsiteetti. Dhimmichi Eertiraa kan yaachisuudha. Gabaasa bal'aa qopheessineerra. Oduu itti aanuun gaazexeessaa Tasfaalam Waldayyees wabiidhaan akka gadhiifamu manni murtii ajajuus poolisiin dhaddacha Ijibbaataatti oliyyannoo gaafate. Hundeessaan Itoophiyaan Insider hidhamee guyyootaan booda akka gadhiifamu gaafatamus hin danda'amne. Bal'inaan dhageessu. Oduu teenyaa xumuraaf biyya alaatiin UK'n ministeerota Israa'el waraana Gaazaa leellisan lamarra qoqqobbii keesse. Taateen kun Israa'el rifachiiseera. Bal'inaan dhageessuu akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin ganama arraa ummanni hiriira ba'e waajjira pirezidaantii cabsee seenuun dhaga'ame. Taateen Itoophiyaatti hin baratamne kun Tigraayitti kan mudate yoo ta'u pirezidaantii naannoo Tigraay rifatanii jiru jedhame. Har'a ganama irraa kaasee ummanni Tigraay keessumaa buqqaatonni hiriira guddaa magaalaa Maqaleetti gaggeessaa turan. Buqqaatonni Tigraay kun wayita hiriira gaggeessan mooraa waajjira pirezidaantii naannoo Tigraay cabsanii seenuun pirezidaantii barbaadaa akka turan TV naannichaa gabaaseera. Warri har'a magaalaa Maqaleetti hiriira gaggeessan kun lammiilee yeroo waraana Tigraay lixa Tigraay fi naannolee Eertiraa waliin daangeffaman irraa buqqa'uun Maqalee keessa jiraachaa turan akka ta'e gabaasni TV naannichaa ni mirkaneessa. Buqqaatonni kunneen irraa deddeebi'iin mootummaa naannoo Tigraayis ta'e mootummaan federaalaa qe'ee isaaniitti akka isaan deebisu gaafachaa turuu kaasuun deebi'ii hin arganne jechuun gaggeessitoota Tigraay addatti komataniiru. አሁን ምናርፍበትና ምንተኛበትም የለንም እና አሁንም በውል መሰረት ወደ ቤታችን መልሱን ይያልን ያለ ነው ማለት ነው። እንበላበት የለንም ምክንያቱም በቀደም ብሎ በስንዴ ምንሰጠው የነበር ነው እንኳን ማለት ነው። አሁን ምሸላ 9 ኪሎ ምሸላ ነው ምንሰጠን ያለ ነው። እሱንም ወርም አልፈበት ነው ምንሰጠለንና ወደ ቤታችን መልሱን ብለን ነው ምንጮህ ያለ ነው። እዚህ ለአምስተኛው ክረምት እዚህ አንቀርም ይያልን ያለ ነው። አረጋናማ ሰዓቲ ቶኮ ኢራ ኤገሌ ሰዓቲ ዴራዳፍ ዋጅራ ፕሬዝዳንቲ ከይሱማ ሞራ ዱረ ዳበቹን ቡቃቶኒ ኩነን ፕሬዝዳንቲ ናኖ ትግራይ ኤጋ ቱረን ta'us immoo pirezidaantii akka argachuu hin dandeenye himan. Namoonni qeef qabeenya isaanii irraa sababa waraana Tigraayin buqqa'an ganna 5 rakkoo keessa akka jiran kaasuun amma booda garuu ala jiraachuu hin barbaannu jechuun gaaffii manatti nu deebisaa gaafatan. Yoo dhimma kanarratti deebiin nuuf hin kennamne abadan asii hin baanu jechuun mooraa waajjira pirezidaantii cabsanii seenan keessa akka diriirfatan TV naannichaa gabaaseera. Hiriira ganama arraa Tigraayitti ture kanaan buqqaatonni Tigraay kun bulchiinsi yeroo Tigraay hojiin isaa inni guddaan dhimma buqqaatotaa ta'uu qaba jechuun gaafatan. Kan nama gaddisiisu qaamni mootummaa gaaffii isaanii dhaggeeffatu ammallee dhabamuu akka ta'e buqqaatonni Tigraay kun ni himatu. Namoonni qe'ee isaaniirraa buqqa'an kun sababa waraanaatiin ture. Tigraay waggoota 2 waraana hamaa keessa turuun ni yaadatama. Ta'us ammoo waggaa 2 dura waraanni Tigraay sun dhaabbatee qe'ee Tigraayitti har'a qawween callisuus ammallee waraanni biraa Tigraayitti dhalachuuf akka jiruun tilmaamama. Wayita uummanni adaraa qe'eetti nu deebisa jechuudhaan isa amma dura buqqaaniif kadhachaa jiranitti gaggeessitoonni Tigraay of tuultonni TPLF ammallee waraana biraa Tigraayitti banuuf akka jiran ni eegama.
haa ta'u malee uummanni Tigraay ganama har'aa hiriira ba'an jilbeeffatanii waraana biraas hin barbaannu isa amma dura buqqaaneefuu dararamne ganna 5 ala jirra amma kan barbaannu qe'eetti deebi'uudha nagaadhaas jedhaniiru. Hiriirri kun irra caalaatti kan kaayyeeffateef sagaleen isaanii addunyaatti akka dhaga'amu addunyaan waraana amma dhalachuudhaaf jiru dura akka dhaabbattu gama biraatiin buqqaatota gara qe'ee isaaniitti akka deebi'an taasisuudhaaf addunyaan dhiibbaa akka gootuuf mormitoonni wal ga'anii jedhame. Pirezidaantiin yeroo naannoo Tigraay Jeneraal Taaddasa Warradaa dhimma kana ilaalchisuun haga ammaatti deebii hin kennine. Oduu biraatiin ajajaan waraana Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa raayyaan ittisa biyyaa haleellaa biyya alaa kamuu qolachuu danda'a jechuun dhaadatan. Yeroo wal dhibdeen Eertiraa fi Itoophiyaa hammaate kanatti Itoophiyaan ulaa galaanaa akka argattuuf biyyoota biraa faana hojjechaa jirtis jedhan. Kun kanaan osoo jiru Itoophiyaan waajjira muummee humna galaanaa deeggarsa Raashiyaatiin ijaaramaa jiru 95 ol xumuramuu ibsiteetti. Haaluma kanaan guyyaa irraa ajajaan waraana Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa raayyaan ittisa biyyaa haleellaa biyya alaa kamuu qolachuu akka danda'u himaniiru. Mana maree bakka bu'oota uummataatti koreen dhaabbii hariiroo alaaf dhimmoota nageenya gabaasa raawwii ministeera raayyaa ittisa biyyaa bara 2017 baatiiwwan kurnan darbanii akka gaggeeffame ibsame. Sagantaa gamaa kanarratti ajajaa waraana Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa, ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Injiinar Aayishaa Muhammadii fi qaamonni biroos argamaniiru. Sagantaa sanarratti haasawaa kan taasisan Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa gaanfa Afrikaatii fi naannawichatti nageenyaaf tasgabbii waaraa mirkaneessuuf tumsaan hojjechaa jira jedhan. Itoophiyaan karra galaanaa akka argattuufis biyyoota naannawichaa waliin tumsaan hojjechuu fi badhaadhina waloo mirkaneessuudhaaf tattaaffii cimaatu taasifamaa jira jechuun kaasan. Fiild Maarshaal yeroo ammaa raayyaan ittisa biyyaa qoccolloo alaa kallattii kamiiniyyuu ga'umsaan qolachuu danda'uu fi birmadummaa Itoophiyaa kabachiisuu danda'u ijaaramus dubbataniiru. Qondaalli waraanaa Itoophiyaa gama biraatiin sagantaa sanarratti kan dubbatan ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Injiinar Aayishaa Muhammad dandeettii dhaabbilee guddisuutiin biyyaa fi uummata haleellaa kamirraayyuu qolachuudhaaf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jette. Raayyaa ittisa biyyaatiif loojistikii barbaachisu guutuun danda'amus kaasaniiru. Injiinar Aayishaan ajajaa waraana biyyattiitii fi Injiinar Aayishaan kana kan dubbatan wayitaa takaaroon biyya Eertiraa fi Itoophiyaa hammaachaa dhufettidha. Akkuma deddeebi'iin gabaasaa turre yeroo ammaa Eertiraa fi Itoophiyaa jidduutti waraanni yoom dhalata kan jedhu sodaa guddaan uumameera. Dubbiin Asmaraa darbatamuu fi Finfinnee darbatamuu guyyaa guyyaan dabalaa jira. Kun kanaan otoo jiru Itoophiyaan waajjira muummee humna galaanaa deeggarsa Raashiyaatiin ijaaramaa jiru 95 ol xumuramuu ibsite. Waggoota kurnan sadii dura ulaa galaanaa kan dhabde Itoophiyaan ijaarsa waajjira muummee humna galaanaa ishee Finfinnee naannoo Jaameedaa keessatti ijaaramaa jiru yeroo muraasa keessatti xumuramuudhaaf akka jiru himameera. Ijaarsi waajjira muummee kana 95 xumuramuu isaa gabaasni Sputnik Afrikaa ni mirkaneessa. Kunis Itoophiyaan osoo ulaa galaanaa hin qabaatin humna galaana biyyoolessa ishee deebiftee ijaaruudhaaf fedhii akka qabdu kan agarsiisudha jedhame. Waajjirri muummee humna galaanaa abbaa darbii 4 lafa hektaara 3 irratti ijaarame kun waajjiraalee bulchiinsaa, kiliinika yaalaa, galma konfiraansii, dhaabbilee ispoortiitii fi bu'uuraalee misoomaa biroo kan of keessatti hammate yoo ta'u, piroojektichi akkaataa sagantaa qabameetiin yeroo dhiyootti akka xumuramu ibsameera. Kunis qaama tooftaa Itoophiyaan gaanfa Afrikaa keessatti dhiibbaa ishee deebifachuudhaaf qabdu keessaa tokko ta'uu gabaasni Sputnik ni agarsiisa. Bara 2001 irraa eegalee ulaa galaanaa dhabdus mootummaan Itoophiyaa daandii daldalaa eeguudhaaf ulaa galaanaa idil addunyaatiif deebii kennuuf akkasumas ammoo karaa buufata doonii Jibuutii fi Suudaaniitiin bishaan idil addunyaa akka qaqqabuuf dandeettiin humna galaanaa isaa barbaachisaa ta'uu ibseera. Waa'een humna galaanaa jedhame kun guutummaatti Eertiraa hin gammachiisu. Oduu biraatiin
gaazexeessaa Tasfaalam Waldayees wabiidhaan akka gadhiifamu manni murtii ajajuus poolisiin dhaddacha Ijibbaataatti oliyyannoo gaafate. Dhaddachi oliyyannoo magaalaa Finfinnee gaazexeessaan Tasfaalam Waldayees wabiidhaan akka gadhiifamuuf ajaja manni murtii kaleessa dabarsee raggaasisuus poolisiin murtii kana mormuun dhaddacha Ijibbaataa magaalaa Finfinneetti oliyyannoo gaafachuu abukaattoon himan. Abukaattoon isaa Beeta Maariyaam Haayiluu poolisiin manni murtii gaazexeessaa Tasfaalamiif mirga wabii eeguun sirrii miti jechuun guyyaa irraa dhaddacha oliyyannoo magaalaa Finfinneetti oliyyannoo gaafachuu dubbataniiru. Poolisiin gaazexeessaa kana kan to'ate tapha kubbaa miilaa kilaboota Walaayitaa Diichaaf Sidaamaa Bunnaa jidduutti dilbata darbe gaggeeffame irratti deeggartoota gara istaadiyeemiitti seenuu qabna jedhanii hookara kaasuu yeroo yaalanitti gaazexeessaan kun bakkichatti argamuun mootummaan istaadiyeemii sana kan barbaaduuf dhalattoonni Tigraay hiriira akka itti gaggeessaniif qofa jedhee dubbateera jechuun galmee yakkaa odeeffannoo sobaa tamsaasuutiin qorachuu akka barbaadu poolisiin himuu abukaattoon nama kanaa mirkaneessaniiru. Kanaanis poolisiin qorannoo waan eegaleef yeroon waan barbaachisuuf wabiin kennamuu hin qabu jedhee oliyyannoo gaafachuu eranna. Gama biraatiin nuti gama keenyaan Tasfaalam iddoo jedhametti hin turre hin dubbanne jennee dubbatus dhimmi walxaxaa qorannoo barbaaduu miti jennee mormineerraa jedhan. Poolisiin mirgi wabii eeggamuun sirrii miti jechuun oliyyannoo dhiyeessuus dhaddachi oliyyannoo ajaja mirga wabii manni murtichaa raggaasisuun gaazexeessaan kun mana hidhaatii akka hiikamu murteesse garuu hanga oduun kun qindaa'utti akka gadi hin dhiifamne mirkaneessan. Abukaattoon kun kana hordofuunis poolisiin har'a waaree booda dhaddacha Ijibbaataa bulchiinsa magaalaa Finfinneetti oliyyannoo kan dhiyeeffate ta'us sa'aatiin hojii waan darbeef abbootiin seeraa hojii irra waan hin jirreef dhaddachi gara guyyaa boruutti akka darbe abukaattoon isaa ibsaniiru. Dhaabbanni idil addunyaa mirga gaazexeessitootaaf falmu CPJ'n ibsa kibxata dabre baaseen mootummaan Itoophiyaa hundeessaaf gulaalaa olaanaa miidiyaa Itoophiyaa Insider kan ta'e gaazexeessaa Tasfaalam Waldayees hatattamaan akka gadhiisu gaafatee ture. Gaazexeessaa Tasfaalam hidhaarraa akka gadhiifamuuf manni murtii ajaja dabarsullee hanga ammaatti osoo hin gadhiifamin hafuun isaa mootummaan Itoophiyaa adeemsa haqaatii fi bilisummaa pireesii tuffachuu isaa kan mirkaneessudha jedhe. Oduu teenyaa xumuraatiin UK'n ministeerota Israa'el waraana Gaazaa leellisan lamarra qoqqobbii keesse. Haaluma kanaan United Kingdom ministeerota Israa'el kan waraanni Gaazaa akka hin dhaabbanneef falman lama kan ta'an Itaamaar Ben-Givirii fi Beezaaleel Simootiriich irra qoqqobbii kaa'uu beeksifteetti. Ministeerri dhimma alaa UK akka himanitti qondaaltonni olaanoon Israa'el lamaan kun gara UK'tti imaluu hin danda'anii jedhan. Akkasumas qabeenyi isaanii UK keessaa qaban akka jalaa fudhatamu beeksiseera. Ministeerri dhimma alaa UK David Lammy akka himanitti taanaan ministeera faayinaansii Israa'el kan ta'an Beezaaleel Simootiriich hokkara hammeessuu akkasumas ammoo Filisxeemota irratti sarba mirga namoomaa raawwachuun himatamu. Israa'el gama isheetiin tarkaanfii UK'n fudhattetti gadduu ibsiteetti. Bakka bu'oonni uummataan filamanii fi kaabinee mootummaa ta'an tarkaanfii akkanaatiif saaxilamuun isaanii nama gaddisiisaa jette yakkamtuun waraanaa Israa'el. UK'n qondaaltota Israa'el lamaan irra qoqqobbii kaa'uun cinaatti waraanni Gaazaa akka dhaabbatuu fi lammiileen Israa'el butamanii jiran akka gad lakkifamaniif tattaaffii gochuu akka itti fuftu beeksifteetti. Osuma dubbannu UK'n biyyoota biraa walitti ijaartee guutummaatti Filisxeemiif beekamtiin akka kennamus dhiibbaa gochuu irratti argamti. Kanaanis furmaata biyya lama barbaaduudhaaf sochii guddaa eegalteetti UK'n yeroo gaarii.